Ay, Hindu ena anjir akkamitti jaartiin tiya borci baaf jana jalatti. Akkana dhiirri jechuudha. Qoftoon jechuudha. Maal gootaati jaarsa inshallah ka cinaachirra ciifte irratti kaleessallee cinaachuma san irra jirta haddallee cinaachuma san irra jirta borullee cinaachuma san irra jirta. Gaaf kaan isiin ulfa ji'a sadii garaa qabdiidhaaf borcii ji'a torbaa garaa qabdii hin beektu jechuudha. Ifaa dhaamsitanii dalgatti waliin godhinaa istaayilii garaagaraatti waliin kennaa cinaachisee galee bada jazbaawwan. Wallahi dalgan ciise. Mira dayyuusitti dhageeffadhu. Timira loozii timira loozii aanan ammas jechuudha damma walitti daakiiti obaasi galgala daddaaki obaasi luka isaa kana qaama isaa kana susukkuumi haa gaddidiriirfatu miisaajii goggodhiiti raffisi yoo dhiira yoo jala deeman dhiirri namarratti korraati dhiira yoo akka kun kas godhaanii jala Abiibti dhiiraan saalli maatii takka waan itti qican keessaa qicatan itti madii takka nan beeku maate. Ammoo jechuudha akkasi kunuunsitanii gana mallee qursii irratti akkasitti babbadati. Dhiira saalimaatii baankiin waan keessa kaatte keessaa fudhatta. Amma baankii keessaa birriin qabaate xaqxaq gootee baasuu hin dandeettaa? Hin jiru kaa'eessa jireessaa keessaa baafta. Akkasii itti qiccee keessaa qican. Galgala sa'aatii sadiitti itti qiccee keessaa qicadhu ganama osoo subii jedhan kan keessaa qicadhu. Wallaa ittiin dhiisin maaliif jennaan guutee gabbahee gara biraatti hobobsa. Ansani wannan jibbu. Itti aartee jechuudha qoffeetti dhaabaa hin jedhaa jaarsa kan kee osoo waliin argin guyyaa sadii gabbahee alarra fixee dhufaa jechuudha waan ati mana keessa itti qocce. Tami isaatti qicce asraa keessaa qicadhu ta'a asraatti qicce galgala keessaa qicadhu galgala itti qicce harkan keessaa buusi. Itti qicci keessaa qicci. Dhufuuna keessaa qicatta waan haati seenaa hambifte wayitu yaa xiqqoo. Deefa maalan waliin. Gaaf jettanii warri haadha faaxetti ergitu mana jettanii natti dhiyaatu. Haati faaxee daawwaa himaa jirti rabbi jedhi fi naanyee akkuma kan seene. Waan haadha seenaan irraa hafte jedhaa laala gidee amma misaa nyaachiftee buna obaaftee keessaa qicatanii shaaworii seenee dhufe. Dhugaa jette wallaahi jiidhaa kunoo. Amma laal jiidhaa laal mataan jiidhaa laal haati seenaan makkasii bar ganama subii biraa kaati waan subii itti kennite odoo subii hin gahin keessaa buufatti. Amma asraa misaa nyaatanii kanaan buna dhaabdee wallaahi buna dhaabdee hixaana kana aarsitee ladda deddeemtee luka kana rafaatee quba guddaa kana tuttuttee mina jejjettee achuma kootumee surree takkas kan jedhaan akka waan surreen bakka jirtu hin beekne bar gizee nama achi jiru jechuudha kootumee surree takkas kan jedhaan surree kennu Kiyyaan koo lubbuu sira leetto si kenna jenne kiyyoo ol faanaa dhufeen si dhabee bara bifti. Diyaasbooraa takka wal jaalanne leencis si kenna jettee guyyaa siin naa kenna dubbee maa habiibti. Habiibi diyaasbooraan jaalatiin akkana jetti. Kiyya seenaa dalage amma dhungoo san abbaa jaa kenni gifti gaalaarii guuti lubbu kenni. Ansilaa yiidhamatti haasayaa nuti gifti gaalaarii ababaa soddoma fi afurtama kennamuun gifti gaalaarii guutame. Dhiirri dhugaa jette haadha faata jedhee puushina godhu hin jiru dubartiin dhugaa jette jettee puushina godhu hin jiru kan mana kiyyaa immoo kolfuu bicha kolfuma qofa kolfuu qofa viidiyoo waraabbachu. Ababaa dhiidama namni afurtama namni qabdan kenna gifti gaalaarii takka jenna yalla. Ababaa afurtama. Ababaa afurtama. Na gubdan. Lubbuu amisiyu. Ati lubbuu jinnii maaliin jedhin na bira teettee. Diyaasbooraa wal jaalanne wallaahi beeytu ati. Abbaa fi yaada dhuqaabi. Ababa afurtama namni tokko ababa afurtama kiiwaati immoo eega kiisiin eegalte kiisiin habbaa baay'ee si gaafata kaabannaati isheen qonjoo torbaan lafa firii torba qofa kenne bifti. Seenaa dalagee torbaan irraa si yaadadha. Leenca sii kennaa. Aboo leenca mi ababa afurtama kenna. Doonaan kana naa guutaa namni tokko otoo aslii hin guutin doonati kana naa guutaa. Wallaahi. Haftee koo naa guuti. Naa guutan yana amma eegas liyoos biran tarin. Giftariiti yaa akka itti kennan hin beektu ani kiizingii kenni yennaa wannoo kenni ta'e san irree onnetti deebite. Argitee odoo adda jibbuu dama duraa san kenni san. San kenni nam wanni san abbaa torbaa. Leeyoon jabaa dhumiira keessa galii doonaatii abbaa digdamaa tana guuti. Ndee namni askaayiroo keessa taa'ee fa giftara kiyya taa'aa jira namni.
Nuti ababa afurtama nama kennu dhabne. Ruqiyyaa Habiibti! Yana innak! Ababa afurtama namni qabu hin jiru? Gifti galaarii takka lama jenna. Ababa afurtama. Wallaahi haati faatee ulfaa. Akka abjuu keetii rabbina haa godhu. Qoya asirratti ni kaa. Ina kun ababa afurtamni kun ookane jala kan. Namni tokko ababa Abjuu afurtama keetii rabbina haa godhu. godha. Guys, let's go. Ababa firii takka takka tana bar firii afurtama. Wiini shan qabarraa Let's go, funa Docha, jabaadha. nama kuma lamaaf dhibba sadii jirtani. Eeywa! Irraa funa jabaadha wiini. Akkana, thank you so much. Yasin, akkana isin hin jenne. Thank you, Wiini irraa thank you, funa Habibi, jabaadha thank you, hundi thank you. keessaniyyuu. Guute Guyyaa sadii qara, sadii akkana guute, tokko. ababaan guute. Ababaan guuteera. Deemii lamaaf sadii booda wannu seenna. Kottu bahii mareeti naga. Amma namni tokko waan soddomaa tana diidama. Takka jenne. Faamilii Diidama namni tokko. ijoollee asli bira kutuu qabna malee nu bira kutuu hin qabdu ababaa afur guutaa. Namni tokko waan soddomaa diidama Ababaa kenna. afur habibochee fiqirochee maarochee ababaa Doonaatii, afur doonaatii diidama duungee kenna namni tokko. Namni kun jazbaan tunu qabda yaa rabbii kiyyaaf. Firuma guyyaa si farakkoo malee qaba. nama hin qaba nama si malee hin qabne doorsisi. Akkana kun bar obboleessa jechuun akkana bar. Asirra qaba fooloo naa godhaanii isaan Obboleessa ta'e asirra qabaati fooloo naa godhaanii. lama qofa ta'e Asirra qaba fooloo naa godhaanii isaan sadii nuyyuu. Ooni Warri isaan littuu fooloo moor. gootan fooloo isinii deebisa. Lama daballaan Asirra qabaati. arafaatallee caallallee hin boonallee taappi godha warri kun. Nammootan. Ruqiyyaan fooloo naa godhaa kebeekii fooloo naa godhaa. Yeroo sadi iskiriinii bilbila akkana tuttuqa nogalchi jira. Taap godhi ani shaa baalee jedhee baaleen maqaa nyaatte gowwa. Dhiirri baalee gowwaan hin jirtu. Nagalchi jedhee eessa si galcha? Wallaa bilaa namni maqaa baalee qabatee gowwaa ta'u Takka qofaame. maqaa baalee Wallaa takka qofaame. Takka qofaame. Taa'ammaadha takka ayyaadhaan qofaame. deeginata jijjiirata. Sadii taakiifti gaalaariin kiyya. Guys, wal gargaara bannataችሁ taaf godha. Ruqii ati rabbi saamni keessa Yeroo sadi taaf godha bira ga'uu genne. Ara bira ni genna gizee sadi guys. Yeroo sadi takka lama sadi takka lama sadi takka lama sadi takka lama sadi. Habiibti nuti afur hin baane afur. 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 Namni rabbuma jira amsa. Yoo malqiyaamaa nu dhaqqabdu. Yoo ujoolleen keetiif bar. Ujoolleen kee midhaan nyaachuu qofaan nama du'e caalani. Urjii koo Habiibti. Ruqiyyaa kiyya. Yereennat. Rabbi sinaa. Rabbi sinaa milkeessu. Thank you so much. Dhugaadha wamanni jedheen caa wamanni jedheen nama jalaa jaalatan. taate amma. Tadiyaas booraatu. Aftee koo thank you galatoom. Lubbu. Bannataችሁ jabaadha wal gargaara. Kiyyaa Akkam seenaa nagaa galii kiisiin kiisa abbaa jaa qofa sefe Habiibti ati. Jaarsi manatti galuun oolu dalagarraa wayii. Rakkoon diyaasbooraa jaarsa qabduu sanoo amma osfaana kana hundisii boqonnaa dhamee kun ooloo jedhama. Kiyyaa your house band come in the house. Hundi si wannoo hin deemne hin sobdi. Osfaana moo? Takkaaf duuba. Jana na sila ka amma naa kanitan kana kiwii illeef jalqaba naa kanitan. Haftee kiyya galatoom. Liyoon thank you. Tokke thank you galatoom. Duunge habiibi. Adabbii tokko fa'a. Maali takka duwwaa ta'an adabbiin tokko fa'a maali ni Simooya ka amma simooya waan ta'eef. Maali inshallah asfanna mooya ani mooyu maaltu beeka waan waaqa asli. Ammumaa ka angoota ta'e nan faarsine. Hadiisni kee kun akkasii harkaa waliin dhoofne. Deemachi hadiisa maaliiti. Tirippilii wal gargaara faamilii. Waan asaachu triple guys wal gargaara triple. Wanni akka trippilii nu fayyadu hin jiru guys. Shantaana biraa ol fagaanna abdii Guys wanni akka trippilii nu fayyadu hin jiru trippilii kana keessatti seeppii takka takka fayyadama. Sadiini wal gargaara hayyee. Jala na Sadiini wal baata. gargaara tokko duwwaa. Sadiini. Ara wal gargaara. Kaya dabbii fudhu. Wiinii jaha qaba. Inshallah. Inshallah. Eka wiinii jaa qabna. Bar nuti moo malee nu moo hin jiru aslan. Okay. Rakkoon qaba. Tapi gora nu moo waddi. Wiinii jaa qabna. Faamilii waan biraa naan godhina. Qimamoota tiyya waan biraa naan godhina. Yeroo sadi qofa akkana naa tuttuqa laal takka lama. Ruqii yaa foloo naa godha. Takka lama sadi. Urjiyyee foloo naa godha. Sadi qofa naa Amma tuttuqa. namni kennitan koofiyaa kenna. Gifti Giftii gaalaanii sadi kenna qofa. shanta. Waan biraa sadaraan bara yeroo sadi qofa taaf godhi dhiisa achiin gara kaan. Yeroo sadi bicha. Amar. Bar kullu qimamii mana madam wada xorgin bar jenna namoota habtaafi qofaan kuma sadi fideeti moo? Deem xorgin barii maal jettaa miti. Urjii onnee kenni onnee habbaa kudhanii. Dhageeffadha shamarran mana kanaa qofti dhageeffadha. Urjii Shamarran mana kanaa qofti dhageeffadha. Maalummaa keessan haati faate haa bartu kullu qimamii mana madam wada xorgin bar.
warri harki keessan jiidhallee shiitatti haqadhaa sirkii tuttuqaa akka sirkii si jalaan Ababa dabarasha. sagal guuta xoorin bariin isaa ababa sagal guuta asin. Kullu chiikochi wala qoorki Ababa sagal faamilii. Likkii keessan abartu lesgo. Hundi keeyu maalummaa kee itti agarsiisi habibti. Ayyee durbummaa qaban shamarran mana kiyyaa argite.